kadura communication ni motum matin bay garagarsa namuma sabo gudachudan motumman Ethiopia waliti buin sadabe jira jeda gara Tigray akka garagarsi demuf kellensanis lafodanis kuni mal fida itani mal tu fudema kan jedu kan mariannu ta akkasumas immo wain HR jatami ja duwa duwa kuni akkamale o ajira jawar ga qabtin brayo jirate kanati qabatte jirtu isas lallemmo bolumagalat wanarra mariannu gara dawotto takenya titti ya dabarsinu isa ordofani yokanimmo tartibanu kenya kana ordofani akkanu fana turani fjechuda edugala tomi barentu qabtin lamanu makanaka ratti yefachu na fakkata inni guddani lachu gurda kesattu waye amma dabsi motuman federala waliti buinsa motuman anno Tigray walin kode dabijeda entu jalkabe wanje dulle me indubanna dabu wan tokota kan jalkabe enu ka wonni kunin dabanni barbadu ho en bo afi mi dani samal fakkata wanje dulra duban inni lama fa waye HR jahat mija dua dua yakin mo SR so demi toko so demi sadi Senate resolution ini House resolution ini motuman Amerika sera hara Ethiopia dan si tu maju kan ada lindu pun lama nu ba ye barai dada ada waton Kenya si kanuma ordo kuda naga tu merasa kan tak yang tidak kanu fana buan niga fana ada waton tak Kenya kami urtu ega kopi Kenya harraf jenne kuno kawanne dihanne yora haga tu merasa kan tak yang tidak kanu fana buatan abdi gudda kawna ya deo kawatan kara teso yokan bilbila Kenya kan full of Facebook ki prime media ra juru nu ergudan desu akkasuma simmo kara Facebook sa ta YouTube kan tamsa o share gorudan warra satellite dakamani nord of nef kara Facebook ki kara YouTube akkasagan tan kuni isam brago godada marin Kenya ra mari jajjabada imma mata dure ijo biya kanaratti full effatul lamaratti kaniti e fanno kuma majari sanis kafne to kwae e char jatami jadu waduati enni to komo gargar sana muwa sababe fachudan motuman Ethiopia walitte buin sada bere re communication in motuma ibsera enyu kan walitte buin sa chalkabe enyu akuma majari jere ka walitte buin sukuna katufu barbadu balinan ratti marianna dugu mo walitte buin si jere ame kon habate gargar si jere mus demi wayanin nama naga thate politika biya kana ke satti karana ga fi karasi dammalu hinirmati kanje malif wonna kana tis duwan namota daddarra ka ka awanjuruf isamotu ma ke sattile wonni kun wan ka enqabu kan hin dorattu wan mari annu fagatu murasaganta ke yati tunu fana bo asin injenna jawar akuma jenne ka calqaba tirra ha egalu kan calqaba wojen waye gargar sanamu maf sababa sati ni motumman Ethiopia waliti buin sadabe jedu kana garu HR ra me calqamne sanagara tumura ta dofno HR ja tamija duwa duwan kuni kesi sai nasagatta mo ka hayyon dubbatan itti baye cima fi ulfata kan juru fi jirenya nam tokko tokko kan keti kan kiya kan sabota biya kana kesi jirani wal magalatti mo biyalle kamidu da jirani kasu akka fakkenyet hori ergun indandamu am makkenya mati wala kawatte patin ke hori rumfadansi ergun dandau Ethiopian gargar sabiyo tabrarra ille akka fudanne kan dibba gudu da Europa ta udanda American kara daddatin liki lekka bi kunin fudanne meeta fi dibba gesi sudaf kan kopofte tau yokanimmo motumma Ethiopia kara HR jatami jaduwa duwa kanan micerte wan ofi barbad ittifeu daf akka yali goda jortu da qabtina chikese yu baye ballafi gudda yotok tokko lalan kan namasu kanne sufi akkamale namasu da chisuda qopin motumma Ethiopia o mali fakenya famma HR jatami jaduwa duwa kanayo motumman America yokan house resolution jedamu kana hojira wolche motumman Ethiopia devinin nikennu qabu mali kan jedulle kan kafnu ta safis namoni tokko tokko kan jedan automatically motumman Ethiopia tar kan fin fudachu qabu nyatan akka umman kun kada ke sabo ka kuma macal qabe wala qamadi kara daddatin
konan calka bagi kana karat imma imma adat ini simbo serut seriously keso salale oji adat oji cuka ba embasin biota kesuma Amerika ada magala kana kesa juru konsulan sani ergasan wan kana orang meta kesani cufa muka bawa rejeran sinjuru ka Europa da balate je chuda chufame motumani starkan fol fakkatu fudate hariro warawesi wajin qabu da bu qabaje dani namon ka sanisi nijiru anille ega lola madaso datu erga madani mal sodatu romon nam to erga simadese sijesu maleon brown ni nafne wanin jirref you have to react akasitalla lani dimakan dubini yani namutin wan kana duga dubacu fa kalafa tilalani ani zero gare kuma lafa tilana boma yumiti wan jedu you know because motuman america wan kana wal lapse wan motuman miti congress idan mabbar wora sera basu tu wan kana sera guduftana manamari sera guduftuma jira manamari bakabutaati house jedama hr jechun house resolution jechuna wan kana wa ambasani wan kana wa yada nif kaman tari wani kun deme war executive jechu la president chi irati malatte somale hujiranodo house ni wan kana yu kharaga sita house ki hissatu sadar ka kama african desk jira africa desk africa tu jira east africa jira tertiba kana hundo so negin yo foreign relation house itu house ke satti foreign relation committee tu wan kana ragasi se gara house gudda ti gara namni di bashani fol bakabonni bi america jirani ti dihata jechuna yo achira ragay samboda senate bi randema yo senate bi rat ragay samboda wajira president deme achitti yo ratti malatte se president ti serata e ba jechuna sanratun dawame wanni ethiopia lan si hujjetu mundi hujjetu mufde sera kana mutuman america yero hiddu yala turan yero wayani nakasitti umata kenna la farra fita turte umanni biye kana ka america ke se juru hiddu yata ture gafa you know recha wolta ji recha ratna madibba turu wayani bakatukut ajeste gafa gambella benshangul gafa sida maratina makasit wayani na mafita turte gafa wayani biya sama turte heddu gafa ta turre biya ala tije chuno american gurranun kenene har da malifoni kun dufe malif sadarka kanat american garajabina dangan qabli ummat ethiopia ratti namni gari ingoboma wa motu maratti godame tifakata motu maratti miti isanu achirratti qajelatti ibseme jira tokkofa wanni kun hidala gabbay wolitti daqaba ethiopian akkamu mustate ufdandete bishan hidala gabbay hidatte electriki ifa ofif madisifti wanjelu dukubi america ture umumutuman america ummanni ethiopia ummanni biyekana gargar saalati oso biye ala roso gargar sa energetin oso liki infunatin oso ogumma isanin kadatin oge sabiye kanatin mallaka ummata biye kanatin hidila gabbay sun hidamun heddu dukubi matati ta eture namoti dukubi matati ta etujras congress america ke sant namoti amma resolutioni kan ko pesan hidila gabbay akka hujirahin olle baradi rahu jicha turani hardas biyettin tun of dandete hidala gabbay rojechu dukubi gudda isani fturejechu kana fashal sisu barbada lamma fa fi inni guddan filannon biye kana kesatti kana nagahati fi demokrata wata engodam american recognize singoni hagama umman ethiopia bahe nama isatau daba isatau filate kana american himfetu so kana argite fashal sisu barbada jechu nyatan of dandau amma kamu michi ministera kamadi biye kesatti omishu dafta tafingo da mukun america da finta in barbada na kabiye tinku of dandet so kana fi wan kana fashal sisu barbada jechu rakko biyetti biye kenna ufuman furro wan jedu kun america da finta ethiopian ta ebiyotin africa kamiyu aka america rat hirkatan barbada so kana fi kun du kubi gudda ti ta e turejechu kana duro da bachu malada hatan kesa eni tokko
HR jahatam hija dua-dua. Ini bila mumicu ministera biya kana sadarka isan hiyan dan alatin mumicu ministera Nobel Prize mo hija cura dunia rati. Padahasa Nobel argate. Yero sanis presidente yero santure akka komi wansan raka budubati atur hija cura. Kanafi rako budda isan itai. Sanin hunda walid dabalemu yu garif hagi site rubila altu. Hogan si oromo biya kana hogano Amerika da finto. Namni oromo biya kana hogganu ko famiti hayyun oromo bekan oromo qabsawan oromo aktivistin oromo Amerika da finta kana waye dundubachu danda fakenya fama namotin oromo fakita an biya kana kesa tamma mumuchi ministera oromo biya kana tawujechuni manni majoritin biya kana nama majority kesa rufetu biya kana bulcheje majoritin yero hunda diba ala infudatu so kana fi mumuchi ministera akkamalla zeenawi isanif ta undando namni amerika feetu mumme ministera akkamalla zeenawi ta kawan fedan yo isan jedanin ujirra ulchu fi dando mumme ministera biye kana san fudachu undando ka khayla maram dasale ta mumme ministera biye kana san fudachu undando kun isanif kana ko famiti yo kadu bannata ma namotin oromo oromon motuma ke se ko famiti murmi tu ke sal oromon niger Murmito noromo amma hogganonni kara caasa motummaatiin alatti motummaama oromo kana mormani jolleen oromo yero mana hedda seenan kara adda addaatiin warri seenanii hedaman biyya kana keessatti inuu jiran Jawaar Mohaammed fa maqaa dhahuu ni dandeenya. Ameerikaan takka maqaa isaanii dhuftee hin beektu. Namni oromo hayyuun oromo biyya kana keessatti akka kabajamu akka biyyaan deemu akka biyya hoogganu Ameerikaan hin barbaaddu ragaa tokko jechuudha. San qofaa miti. Warra qabu hidhatee gara keessa deemu jira jechuudha warri oromo. Yeroo Dabra Tsiyooniif dubbatan yeroo Geetaachuu Asaffaaf iyyan namooti oromo maaliin yaada isaanii waan jedhuyyu yeroo hedduu yeroo waa'ee nagaa dubbatan nagaa mootummaa federaalaa fi nagaa mootummaa Tigraay walitti. Nagaa fiduuf dubbatan malee gama biraatti Oromiyaa keessa rakkinni jira. Kana yeroo dubbatan hin dhageettu. Kun maal inni fedhiin isaan Oromoo irraa qaban hagam wanno akka ta'e mul'ata. Kun akkuma jirutti ta'e waa'ee HR'n House Resolution 66 kanaan mootummaa aangoorra jiru kana jilbeenfachiisanii waan ofii fedhan hojiirra oolchuu barbaadan. Kun warri isaaniif hin galle qaama sadiitu jira ammallee kan waan kana deeggaran. Finxaaleeyyii. Amara tujira, fintaleji Ethiopia tujira, fintaleji Oromo tujira. Fintaleji Ethiopia finje dukuni motumma Oromo kana motumma Oromo kana garagal churaf nugar gara. HR jata mija dua wanje dukanan bi dunia rat yoro wan kana cina dapat tenaga jira jechut. Fintaleji api tu. Okay. Fintaleji ori Ethiopia kun. Sanitani fintaleji Amara tujira. Fintaleji warri amara yero hunda wanti isaan jedhan mootummaan kun mootummaa Itoophiyaa mootummaa Oromooti. Mootummaan aangoorra jiru kun mootummaa Oromooti. So kanaafi waan kanatti gargaaramne mootummaa Oromoo kana akka fashalu gochuu dandeenya warra jedhu jira. Kun fintaleji warra amaaraati. Fintalejitoota Oromoo jiramo wannummaan hojjetaniyyuu ka isaanii hin galle. Dhiibbaan wanni kun biyya kanarrattis ta'ee uummata Oromoo irratti fiduuf jiru warri isaanii hin galle. Warra waan kana cinaa dhaabbatanii 4% jira jechuudha. So kanaafi waliigala kun akkanatti ta'e egaa waan ati jettu dhagaa immoo ati deebi'a. Bareeda beektaa waan HR 66 duwwaan kun nama biyya kanaarra geessisu karaa adda addaatiin afaan Ingiliziitiin, afaan Amaaraatiin, even afaan Oromootiin hiikanii namoonni karaa miidiyaa hawaasas haa ta'u karaa meenistiriim dubbataa turan hayyoonni siyaasaa, hayyoonni karaa adda addaatiin dinagdee waan kana hubatanii fi hammeenya isaa argan karaa adda addaatiin ibsaa turan. Ibsuu qofaa miti ba'anii mootummaan Ameerikaa dhimma kana karaan taaneen waan hubateef Itoophiyaa irratti dhimma kana dabarsuun. Miidhaa guddaa uummattoota biyya kanaatirraan gahaa jedhanii warri morman warri falman baay'eedha. Agasuma akkaate amma kaaftee namoonni adda addaa akka waldaattu Ameerikaan Amaaraa Ameerikaan Association AA kan jedhu tokko
degaret alaya hunda base imma kanarratti addadurumma dan chipelle fifi fintaleyin amara wan kana fundra de mani gaggesudan sadarkato kuffar jiran yo jenne dubicha dade sumiti malif jar kullamani imma kana akka bi kanarratti hr ijatami jaakun Amerika dan dabar fam barbada ni jenne si woga fanne nam kaja kam jala ud okota ta udanda winga ofte ogan so oromo nam oromo jibbu rawa madde yede nu baddani tipelle fisa jennun de gertota wayane wokani mo warra Amerika mara Amerika association kaje dukun dabanne nuti amara de dani ga san ergo finjeran wango nun kamnu jari kunisimo mal barbadani mal midamani wal isanga ukesa mal hormon rahir ese ukan rafudate sheri sani kesa mal jala hormon ham bifate jette olalte walketum mat warana manne jari kunundu walketum mal isanitti ga akagabrum mat ilalam hormon hagar ratit qabsonisa amalle kanujata jiru walketum madaf jari kunimo walketum mat naman wantef akan tanit dafsani warra westi kanat sutuja warra westi matansa mo majority injalatu yokan ummata gudda injalatu kuni senarra dubifne jora ijanis arga jira biyota dadda kezet yo motumma biyeto ko bukisani motumma birada ban fonkolcha dadda maka democracy tin maka human rights tin wana dadda inna hujjatan yo agarru majority injalatan venezuela fudachu dandeyi venezuelan indigenousonni yo gara angot dufan kan dura dabate murmature america da orangiliziti war duran biyesana bitature ka ka portugal kana ka spain mal mal orage da manga biye hedus ka su dande ne kana qofamiti kanafu warwesti wan injalen ne sana wan be kanif warqata dadda qabatani kara dadda ti lobi yedani senatoro ta dadda bitachudan misenso ta mana mari bitachudan hori kennudan walitti qabani jechuda motumma oromoti motumma jedame kana motumma oromoti le jechun dandawali malif walitti dufet biya bulchajira hundu wanta ef akasan ode sassana oromo wa hunda qabate ti miti kan biya kana jiru wanisa malu raung genye akka data oromon jirun yo addabaf nebar tari ministerota majiran kana kesa percenti dan yo kenye percenti avortama sodoma oromo fudachu dandata kun percenti shan percenti kun isa gau dandata inni kunu innum tuwal kitum majira be kunni ma fol kitta ne kajir tulfate rakko majiru kana dade sa jiru kanaf wannina ni kana sirutre de debe kasuf ummanni oromo sa ta sabaf sablamun biye kana wan kararat seriously hubatani fintaleyunni oromo ajennun amara ajennun tigre ajennun danta sanitrad abbatani tikan male biye kana fisiyadani miti ummato ta biye kana fisiyadani miti ipa motum barratti karasani fidu dandeñe yedani ti kan kana yala jirani sudan durad abbachuna kan barbaachi sada kan jeduni kasu barbada namoni ummata yala datani maka ummata tin namo ummata lolu fi namo ummata qabsau fakkatani fedi sani tari angorra motumma jiru kana kara kana ambufne angu qabanna angu qabachu daf yalun o kan fedi godachu wangari garu karan tin dema mukul ummata tokkon tokkon biye kana hamiduda hr 6600 kun kanafu kana sirrittu bachu dan ka ala jiru sa ta kake sa jiru wan kana no more jechu dandau qaba jechu mafan lokin hiddu batamu qaba garu namni roro dani su dufe roro da fichan jilbi fatto america roro dan biye kana dufa jirti humna qaba jedani bullying jedama biye america ti jollen namni humna qabu biye kana tis dur gulbe jedama ti ko humna qaba nan ka humna qabni hacucun kun fudata man qabu si gale kuni hacucala kuni argite roro da ka biye kana dogu da majo wanni kunamma gargar sa biye kana dogu nama bira nama biye kana gargaru su guru fakenya fama yo turki to pe gargaru barbade turki le uguru jenchu na woni wor america woni ada jari kuni ari ra shar gaban to pe ratu amba hajran fakata so kun fudata mun ka mata birati woni
oso motumma mitu ummat raddi bagodamu akka ati namni america jiratu tokko mati isati fa kamalla ka hin ergine akka gargari uguru barbada biye kana ke satti misom ne akka godamne uguru barbada misom godamu fa klikin in kennamne misom godamu fa gargar sin in kennamne uguru barbada so kun ergite namni qalbi qab namni biye jandatu motumma mumichi ministera abi ahmedista namoti bira za umri butu angora umri nusin jirata namni argite indufa indabra garu biye kana mi du barbada me namni hedala ga bay walitti kabatu wan motumman kun hujjati wan ummani biye kana ufi isatin hujjati hunda war dura dabatu barbada wan tefonni kun mama sadure lamma fa way na genya dubbanu kana nis walitti danna kaba baye gari ani uma wan tidawalun kabu garma itanu tice ina hatauti motumman seriously tarkan fitane fudatu yo jere ku wan kana ojir olchan ummata suba chise ofisa ti fille ratu ko pawo kaba tarkan fin jajjaban nuti tari akasani humna ekonomi humna dinagde humna mesha warana gurgudda angabnu ta but akaneshini tokoti neshini roro jibura biya roro famu jibura duri rakase jechura motuman seriously namota wara westi kanarratti kan wanisan asikaban rattis kara embassy ataw kara malitin seriously ittilalamu qaba ummata psychologically qopesu qaba jechu fane kana kase kanitanu waye gargarsa namoma sawo gudachu dane motumman ethiopia walitti buinsa dabe jiraye da kan garat grai demu mijesu da fjechu da gargarsa lafo danis qillen sarranis demu jechu da ani gafani ifsa communication motumma kana dagawo qabti tokkon keessa fudhadde nagala wanni motumman jechu barbaadu kara bane gargarsi kara hundaanu akka ummata bira gawuuf amma dande yaaluudhaaf yoo agawo yaaneen hin cufinitti jechuudha akka fedhii qabu nagala onnichis ergaansaas kana taa'eedheen abdadha garuu afaan ingiliziitiin illee miidiyaa biyya adda addaati irrattillee fakkeenyaaf embassin america ifsa baserratti foreign affairs in kan blinkerin durfom ifsa baserratti tarkin kan bafterratti media na dadda kan bafterratti motumman walitti buin sadabe jedu wardi kana tujra wanno sani kes asumarra kan yetu da ifsuma communication motumarra kan is it really motumma kana tu walitti buin sa kan ofa jirai kajir malif motumman ofratti raga akwaan bawu tokko gode kan walitti buinsa kana dabu dide ka takakara afar takakara gondar takakara walqaita dadda tin asin kara wallo kana ka walitti buinsa kana gaggeesa jiru nagaan akkan argam nama nagaa ratti qabeenya ratti daandi cufuudan kan meesha dukaasu kampi midani gargarsa itti kuufame kassame kassamsise kan gube kan gufsise wayyane ta e odujuru motumman ethiopia malida afkaninni nagenya wanno wankana midankana garaske sudaf wolittibu insadabe wolittibu insadabu meti karadanda ame halam mijesa yechu wato wolittibu insadabe yen motumma to wolittibu insa ofa tore meaning yijedu kenu famanu akasitore kenan sinijiru kanafu kan moji walqabsi se wonne nan jechu barbadu tadabalta really gargar sakana nyate oyane silaw kan ummata daku isanumatu same gargar sadda dufu buskuti hata umala hata isanumatu nyata jira yedan warachi bakatani dufan kan odesani amma zimmo buskuti kana nyate getachu no magaya garte ta buskutu makana nyata yeduga namon information ya dadda fidani nama fayyaa qabu fakkaatu akkaatan inni furdate ite ejiru waan baay'ee pamp ta'e wayii fakkaata warreen kunis kana nyaatanii deebi'ani immoo qawwee nutti dhukaasan eenyu kan nu waraaru lammata immoo deebinee milishaas liyyu haayiliis waraananis dhaqaa immoo wayyaaneen asii dhufte jennee adda addatti duulatti dubartoonnis basootumuu maalu keessa gallamu maalinni wanni itti aanee dhufu kan jedhu maalif jarri kun tokkoffa walqixxummaatti dhamanan nageenyatti illee dhamanan bakka walqixxummaa fi nageenyatti dhamannetti yookaan wayyaaneen injifatamtuu qabdi
yokan motumman kun injifatame baka wayan embiya bulchutu jede ise demu qaba sabodo umman tarkan fi mata safurata ajechu lo kara dande kanafu wayanen wolkituma takkana man yero kudan digdama motumman doktor abiy ndufamu yero ittiyadan jede warana dabe dabe yero ittiyadan jede warana dabe dabe yero heddu qarra kenef qarrasan hunde ballesa qarrasan hunde digan kanafu amma sane na yadde sa sinje chufani DMC wayane fi motumma giddu juro kun walitti bun sadabu motumma fi yoy ibsa motumma ba sinje damu kanafi echar jata mi jadu wadwa walitti dilala walitti dubit walitti jira echari duwadwa jata mi jaha kesa gafin kun nijira gargar sinamoti rakatan Namutin gargar sabar badan, gargar si akka isanif gau motum mafistae wayane warra juntaf lechu war kita gafat jechula. Inumayu motum man wari tibun sadab jechun kuba ibiddi jiru fude harka wayane kaijer wayane len wari tibun buin sasan dabu dan alati formati biran kabtu. Wani kale denga da dage nulle sanma waliti danna ka bisanis ega gargar sikara na gaati gargar biya bakka ummatarakatif gargar si yoka da kabutai notisi lukasani da abna wanjidan ka dubbatan dage na afan adada bakka adada tiro himamu dage na je chuna motumma fi wayanen to komiti motumma na ka motumma yada shifta na ka shifta yada jirisu motumma miti ummata itio ummata milioni di batukuf kudam biya kana kesa jirufi miti ummata milioni jana nanno isani kesa juru itigafata makan kabu motuma federalati tarkafi motuman fulati sirrida uliti buin sadabun tukufa di ba diplomasi akajiru argatu majira jechu motuma kenarati mumi chamni sararat di ba diplomasi godama ture di ban diplomasi kun deme deme echarri amara dubannu kana kana biraga ejira jitu fudate gabate sadarka biyetti tana uguru raga ejira jitu so motumani roto koto kuriski fudachu ka so murka senani mirga kene dabarsini hinkene nu jedani hujjechun akuma jirutti ta'e yero danta lammi ke tirratte argite dubina kana rufu riski fudachu barbaachi sada kanafi tarkamfi san fudachu nan duga dubachu fakkana matokoti rakkin rangabu kar rakkin rangabu wayanen amala wayanen ibekna wayanen tokofa walkitu member badan wayanen wayanen stay fin talijin wari amara walkitu member badan biye kana kisa ummatota sabab sablami sadde tamarradu banu kana walin walkita taani mulachu barbadan ko guddada wayanen ango yo fi kabatte male namni bira ango kabatte akabiye kana bulchum barbada wardian federalism isani wardian sabab sablemi isani wardian democracy isani akasito fi man wogadi demi torbasan proof godani jira kabata ma da goni la farat tergi negaru wambirati wonna fani dubbatan wardia democracy tawu sontaini far demokrasi ta aturanje chulo wardia misoma ta usontaini far misoma ta aturanje chulo walkitumma usontain olantumma nutti garsisa aturanje chulo so ammas wayanen duguma motumman federala wali dabijiru kana dabu isan sun fudatani isanis wan sangargarani waliti buins akadabatu nanno isani toliti buins akadabatu godani akka umanni isani gargaram akka biyittin tu gara tasgabbi gara nagati demtu qoda isani ra'e gam wayani ni gumachiti anis shakir ragaba kanaga hagam motuman biyi kana bulchustae namotin wan kana radan takaban kabiya ala ramaid amma motuman biyi ingilis almost ingilis jechu motuma america jechu la terkafi motuma motuman kenna fudate dinki sifatani ro rubatan dagena motuman biye turki US state department anthony blinken sonafin
tarkaanfi mootummaan Itoophiyaa fudhattee yeroo dinqisiif tarii kuni tarkaanfi mootummaan fudhatte kuni adeemsa HR 66 duwwaa kan inni jijjiira laata. Yoo irratti hojjetame ni jijjiira. Gaafii isaanii keessaa inni tokko maalinni walitti bu'iinsi dabame namootiin rakkinni humanitaariyaan irra dhaqqabee akka gargaarsa argatan waan ta'eef waan wanni lachuu waan walitti hidhannaa qabe waan ta'eef ammaaf poozitiivlii ilaaluun hedduu barbaachisaadha. Shakkiin amaloota wayyaanee beeknurraa ka isaan nutti himan ka seenaadhaan argina ka ammoo qaamaanis argina jechuudha. Gaafa mootummaan naannoo waraana isaa naannoo Tigraay keessaa baase yeffoyitaa gizee mee yeroo boqonnaa yeroo itti yaadan jara kanaa kennina jedhe waraanni mootummaa federaalaa achi keessaa bahe. Isaan garuu achitti hin dhaabanne agaasii dhufanii mi'a shawaa kaabaa dhufani. Amalli isaanii akkasuma ta'e osoo jiru tarkaanfii mootummaan fudhate kun akka poozitiiviitti fudhanne tarii tokkoffaa dhakaa tokkoon akka waan argite simbira lama wal faana rukutu tokkoffaa tarii furmaatuma biyyattii kana keessatti karaa nagayaaf barbaachisuu fi waan gumaachuu qaba tarkaanfii mootummaan fudhate. Waan jedhu akkasitti ilaaluudha. Karaa biraatiin immoo HR 66 duwwaa kun yaada isaanii jijjiirsiisa namooti haga tokko. Namooti gaafii isaan gaafatan keessaa gaafiin ijoon waa'ee wayyaanee lola naannoo Tigraay kana jiruu fi rakkinna namootiirra hawaasa irra gahaa jiru waan ta'eef tarii kanaafis furmaata ta'a waan jedhu akkasuma poozitiivlii yoo fudhatame gaariidha jechuudhaa fi baay'ee kanuma. Gaariidha Jawaar. Sa'aatiin keenya dhumaa jira garuu wanti baay'ee siriyasli ilaalamuu qabu beektaa yeroo tokko tokko ibidda lama sitti kennuu danda'a. Ibidda tokkorra gaariidha jechuun dandeessu ta'a. Haa ta'uuti immoo akkaataan itti ibiddicha qabdu ganaadhaan immoo duuba ganaatiin immoo maaliin hanqabaatu irratti mari'ataa jirra malee wayyaanis rikoognaayiz godhuun ibidda rakkoo tokko HR 66 jedhamu kanas callisanii ilaaluun karaa biraatiin uummatuma biyya kanaa miidha. Innis ibidda biraati. Haa ta'uuti immoo ani rakkoon wayyaanii hanga wayyaaniin jirtutti furmaata argata kan jedhu ani abdii hin qabu. Wagguma sadeen waggaa 27 dhiifamaan bira darbameera. Waggaa sadeen darbe kana asama namoonni tokko tokko lafumaa ka'anii waggaa waan tokko tokko haasa'an argita. Mootummoonni wal ta'aatii nagaa buusaa jedhan. Isitti dhimma Dr. Abiyyiitii fi dhimma TPLF miti beektaa. Hunda keenyatu wayyaan irraa herriiga qaba. Hunda keenya kan harka citee jira, miilli citee jira, mana hidhaatti kan tortoree jira, kan qabeenyi isaa saamametu jira, kan gudeedametu jira. Ogguma tokkoon as kana naannoo Walloo kanatti, Gondar kanatti, Shawaa Kaabaa kanatti wanna wayyaane, Affaar irratti wanna wayyaane, nama hedduutu herriiga wayyaan irraa qaba. Akka waan Dr. Abiy qoftii fi hoogganoonni TPLF wal dhabanii qofatti namoota kaasuu barbaadan. No. Dubbiin akkasii miti. Wayyaaneen rakkoonis uummattoota biyya kanaa fi dimokiraasii biyya kanaatii fi jiruuf jireenya biyya kanaa wajjin walitti hidhata dhimmi isaanii. Nu saaman, nu jeesan, nu hidhan, nu dararan hunda keenyatu herriiga irraa qaba. Dhaaba hundi keenya herriiga irraa qabuu fi dhaaba hundi keenya oduu dandeenye yookaan nutti tolee mana murtii geessinee waan godhuu dandeenyu goonu kana. Akkuma waan simpilii mootummoorratti aanguurratti wal lolamee kanatti dhiyeessuun suni sirrii miti dhimmi wayyaanii kunis karaa kamiinuu furmaata argachuu qaba. Nagaadhaanis furamee dheeyyaadhuun. Nagaa jechuun wayyaaneen dhuftee ana wajjiniin Finfinnee keessa yookaan Saamuweer mana shaayii namoonni nama fixaa turan kun taa'anii arguudhaaf namni fedhii qabu hin jiraani. Dhimma dhuunfaa kiyyaati miti kana naasa'u. So the whole dubbichi karaa adda addaatiin ilaalamaa nagalaa rakkoo mootummaan keessa jirus akkamitti furuu akka barbaades I think amma ta'enuma hubannaa but humna guddaa kan qabuu fi karaa sekiriitiittiin waan hunda ka beeku mootummaa waan ta'eef mootummaan dhimma kanarratti ibsen kenneennee abdanna. Calliseetuma nagaadhaaf gargaarsa akka darbuuf dhaabeera jechuu qofa odoo hin taane marii bal'aan isin godhame inni abdanna. Arraaf kanuma jenna. Kabiraa wanti itti dabaltoo jiraachuu baate daawwattoonni keenyas ka amma
nordafan kanatti wanti jedhan hojiraate karaa fuula Facebookii Prime Media malkaamarii irratti isaa ta'u qophiilee adda addaa Prime Media'n tamsaasu irratti bilbilaan isaa ta'u imeeliidhaan yaada keessan nu ibsuu dandeessu. Kanarraa kanuma irratti goolabnee jirra. Qophii keenyaaf taanuun hanga deebinee walagarrutti nagaa fayyaa keessan nu jiraadha. Nagaatti.